السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديبي أمس فيديو براتين فيديو براك أفضل سني ده إجرا بقى جمّن سني جيجا كوي فيديو جل كبارات بينكون أكملت كبانا موفي أكملت كدلتان سني دلكين تري كوي فيديو إسلام ما تامو كرا كمين أكرابا فجودن ديسان سني دلكيرا إني صدفا كنامو hammam dhugaadha irreen bayaa garuu yeroo baay'ee hojii onlaayinii kaa jedhamu kijiba iskaamitu irra baay'ata dhugaadha iskaamii irratti baay'ata garuu ta'eeti namoonni isi irraa hubatanii fi isi irraa fudhatan sun murteessaadhaan dhugaan jiru isa kana inni lammataa immoo namoo kan qarshii irratti galchan guutumaan guututti iskaamii persentii 99 iskaamii jechuu ni dandeenya. Dhugaan jiru kana dhugaadha. Persentii 99 iskaamiidha. Dhugaadha. Fikiidha. Persentii 99 keessattuu inni akkamii yoo jettan inni qarshii galchan. Odoo isa qarshii galchan odoo dalaguu baatanis ana akka kiyyatti nan filadha. Isa qarshii galchan. Kan guyyaa inni aanammoo isiniif dalagee kun ammoo gonkumaa qarshii takkaas odoon galchin yeroos kan isi irraan fidhe akkam haalli dalagaa isaa maalis isinitti fakkaata viidiyoo biraallee isin dalagee jira keessa seentanii ilaaluu ni dandeessan akkuma seentanii dalagachuu ni dandeessan akka tiktookiin fakkeenyaaf fooloorsii 10,000 akka isin barbaachisaa yuutuubiin sabiskiraayibii 1,000 4,000 wachaawuru waan akkana isin barbaachisa isaan kunniin maaliif jennaan hamma baay'ina takkataa isin qabatanii irratti hundaa'ee kan isin argachuu dandeessa. Kun ammoo waan akkasii isin hin gaafatu haala salphaa ta'e tokkoon banattaniitu irratti dalaguu ni dandeessu. Karaa baay'inaan isin irraa argachuu dandeessan nama invite gootanii haala salphaa ta'e tokkoon irraa argattu. Kophaa keessanis ni daladdu garuu an akkana bira akkanatti dalagaa isiniin jiru garuu odoo nama irratti gaabbastanii namaaf shirgootanii nama wajjin akkasitti daladan hojiin ammoo maal isinitti fakkaata hojii guruppiidhaan gareedhaan kan dalagamudha. Dhugaan jiru kana garuu kophaa keessanis dalaguu ni dandeessanii kophaa keessa wayitii daladan keessatti hamma isin argattan xiqqaadha waan ta'eef malee kophaa keessanis dalaguu ni dandeessu. Anammoo baay'ee natti tole guyyaa irraa